Dirree Wood subscribe qofa godhuudhaan nu gargaara. Sumayyaan boojiitee fudhattee magaalaa. Meeshaalee jarmaayaa manneen walii galaa. Jaruu beetan kookii barbaadanis bilaa. Meeshaaleen sumayyaa abbaa fedhe caalaa. Mukkeen sibiilaan biyya alaa keessa kan garantii qabu sumayyaa dhiyeessa. Qorqorroo simintoo ferroo fi misbaara sumayyaa dhaabitaa hunda bira jira. Tokkummaa si qabne sumayyaa jaalalaa kanaaf meeshaan kalqee kabbaa fedhe caalaa. Teessoon dirree dawaa saffiyaan ulaalaa. Teessoon teenya magaalaa Dirree Dhawaa Saaphiyaan DDC fuulleedhatti argamu. Sumeeyyaa meeshaa walii gala jaarmaya manneenii. Makkoo! Makkoo! Maaltu si aaruu jira? Hafuurri danuun kunoo maali? Mee buukni baankii kiyyaa. Maallaqa itti baasuuf moo maallaqa asii dhufe? Lakki aksiyoonaan nu dhufe. Aksiyoona. Ee sirrii jette. Waldaya Aksiyoonaa Daldalaa Murtii Guutoo hayyootaa fi namoota quuqama sabaa qabaniin hundeeffame kunooti hojii boonsaa jalqabuudhaafi. Manneen barnootaa iddoo hundatti gad dhaabuudha. Konkolaataa biyya alarraa fichisiisee oomisha biyya keessaa gara biyya alaa erguudha. Kan biyya alaatis biyya keessatti gatii madaalawaa ta'een raabsuudha. Hojiilee agroo industirii adda addaa irratti xiyyeeffatee jira. Maal kana qofa, hojiileen biraatis bash bashi. Duuba tana suuta dubbatta. Ee nuun deem sheerii bitanna. Gatii sheerii tokkoo xiqqaan qarshii 1000, guddaan qarshii 200,000n Baankii Awaash, Baankii Intarnaashinaal Oromiyaa, Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa irraa bitachuu ni dandeessan. Yeroon tan guddinaati. Guddachuudhaaf aksiyoonni murteessaadha. Waldaya Aksiyoona Daldalaa Murtii Guutoo. Ayyaana guddaa iida gammachuu. Hordoftoota amantaa Muslimaa maraanuu baga ayyaana Iidaal Faxiriidhaatiin nagayaan ittiin isin geeja. Waldaya Tokkummaa Harargee Damee Jiddaa ummata keenya kan umraa godhuudhaaf as dhuftanis baga nagayaan nuu dhuftan isiniin jechaadha. Kanneen hajjii godhuudhaaf haal duree mijjeeffachaadhaa jirtaniinis haala gaariidhaan isin simanna. Irra deebi'uudhaan hordoftoota amantaa Muslimaa maraanuu baga ayyaana Iidaal Faxiriidhaatiin ittiin isin ga'e jechaadha. Ayyaanni kun kan gammachuu, kan jaalalaa, kan tokkummaadhaatii fi kan guddinaa akka isiniif ta'u hawwa. Waldaya Tokkummaa Harargee Damee Jiddaa. Ayyaana guddaa iida gammachuu. An walgahii teessan tana waan fedhu hin jenne an maal hayyaamtan? Araas maali walgahii maaliiti kan ittiin hayyaamtan mee odeessaa? Mee ustaz mo boombaa kee afaan hin bayiniiti mee waan isin jettu is hojii haa dhaggeeffannu. Mee dubbadhu atis maa calliftaami? Ani gurbaan isaa na dubbisu ture wal haa garuu naan jee. Iddo si hojii wal argu ana hojii wal hin argu. Maalumatti isin wal arka? Ati barbaada isiin barbaada isiin wal arkuu qaba malee. Isiin maal beeti? Isiin waa irraa buusuu beeti? Ana ka irraa waa buusuu beekuuti. Yaa boo ati gaafa hin malee odoo humaan barbaadeettuu addunyaa jira odoo fiiduu fiiduuti booda takka laal ka ifiifuu hiraari jiru odoo waan gaafattu boksiidhaan ilkee tana sirraa yaasuuf ta'a. Siif hime ani. Maallaqa kanatti hin jaalatin. Shilmii. Mee dhaaphaa gutakka akkam haa goonu mee. Akii goonu ni beeyta amma korbeessa xiqqaa tokko shaa gooneeti waan akka hiraataa qopheessine yoo yaamne hoo. Kkkkkkk numa fidattee kam korbeessa eessaa hin fidee qadhaan fidattee naan galattee jedhamtichi yaaboo dhaga'i an korbeessa maallaqaan itti qaluus hin qabu qaleetis baarittiin bishaan ida'a. Sirrii miti ayiidha dubbiin. Maankiyaan galeexee hakaafaan ol naqachuun beektu saati. Haa afeerri haa jennu maallaqni sana eessaa naa dhufu. Hiree tana nu dabarsin dachii samii seentee barbaaddee nu fiddu liqiilee tana. Eessaan liqeeffadhe eenyurraa? Haa korbeessa qallee haa jennu sagantaa isa gooname. Asumatti afeerra haa. Liqii san fuudhe haa qallee haa jennu asumatti hafeerra. Mana ollaatiin keessaa duuba. Hoteela yaamne kabajaadhaan waan qabu hunda akkasitti irraa hurgufachuu haqa keenya san booda. Adeera kiyya dhugaa isaa ta'ee booda mana kana harkeen tuffachuu mala. Hoteelitti irra jira. Amma itti walii galle eega hoteela jettan hoteela inni goonaati hoteela rahma goonu. Garuu immoo dubbintu yoo ta'u baattee beekan akkaan suuraan deebi'ee hawaasa. Maali nyaata dila kana cufaatu liqeeffadheetiin nyaata kana cufa isinii qopheesse. Isin isa dura fiidaniitu dhuftanii isallee fiidanii dhuftanii maali? Awoo dhagee ilaala amma intalti kuttee jirtiimi gurbaa soddaa keenyaa fiduuf deemti. Amma laal ati akka gaafa ijoollummaatti nyaata irraan fifiigeettee bikka 70 akkana waa guguureettee siimi amalli kun ammallee si gadhiisu dee kaalchooniin si dho'a allaa. Boo isin keessummaa isin tol seenu jira gurbaa soddaa tol deema afaan walirraa qabadha. Maqaan kiyya Siskoo yookaan Sisaakoon jedhama. Eenyu jette Sisaakoo? Sisaakoo. Hayyee. Yookaan Siskoo. Siskoo maqaa lama qabdee jechuudha qoosaa hojii jechuudha. Hayyee. Tokko maqaa sa'aati. Siskoo gurraachaan naan ja'a. Anis Birbirsaan jedhama abbaa isiiti. Inni kunis kan agartu kun adeera isiiti kan na wajji guddise na wajji laffee asiin ga'e. Inni kunis Umar Boos jedhama hiriyaa kiyya. Saahiba kiyya qofa odoo hin taane inni kun namticha doolaarra jiru sanillee saahiba isaa ta'uu hin dhabu kan laalu kanatti. Aboo gurbaa wal baruun feessu shanyii isaa hunda beeyna. Awoo silaa garuu karaa master pilaanii akkatti qajeela kana silaa rifeensa kana asirra naa dabarse akkam akka qisaasa yaa'oo. Dhiifama egaa obboleen kiyya isinirraa tureemi karaan akkuma beektanitti karaan cufaadha. Odoo si eenyuti hangana cufa turree walla karaa si fagaateen si'aati. Amma nyaata kana mee haa nyaannu. Nyaata haa nyaannu. Nyaata akkanuma nyaanna ati jinni hin taane du'aa yaa nu godhu abbaan kee. Ee dhugaa kee baanta. Eegettaniifuu dhugaadhaati biyya teenyatti gaa akka aadaa teenyatti nutis gizee keessummaan kabajaa qabduu fi intala nurraa fuudhu gizee dhufe du'aayidhaan nyaatee eegalle beektee. Warra wal jaalate rabbi walitti haa mi'eessu. Wal haa jaalachiisu. Ilmaa ilmaan isaanitti rabbiin isaan haa agarsiisu. Amiin. Abo bolola. Sharranyaa shararranyaa maqanyaa qasanyaa irraa qabu. Subhaan rabbika. Rabbi zete ma subhanahu wa ta'ala rabbil alamin ya aziz ya karim ya Allah Allah al-Fatiha. Dura keessummaadhaaf kan inni isaanii xiqqoo tana naa fuudhi booyi guddoo tana. Xiqqoo tana dhabame si haa godhu guddoo nu haaya. International. Yes, okay. See. Ba ba. Laa ilaaha illallah. Kaleessummaa nu bira jiraanu qaanneessa rabbii jeeti. Fuudhaa ta'e tana duraa irris maaluma rabbi si godhu. Takkittiin ati fuutu dhoqqee liitiidhaan margan fakkaatti. Maalumaan jedhu. Kaati fidde san. Na daran. Anaa jooti. Kana daranii eessaa nu fiddeeti? Mee dhagaye fiduu kiyya sin dhibin. Gurbaa kana beektaa bira waan inni ta'e. Maal? Kan lafee isaa barbaadan shanii isaa kan barbaadan. Waraabessa booda. Dhiisi ta waraabessummaadhaa ta birooti mucaan nama laal nama cimaa akkam seetu faayiduma keenyaaf hin fidee bara. Gurbuma biyya alaarraa dhufe jettu kana. Gurbaa biyya alaarraa dhufe jettu kana akka nurraa laaluuf. Lafa dhiisi isaa. Sa'aati beeka beekaaf hin godhin gaa dhaaphu haa keessummaa tiyyaas ni gaafanna. Beekaa rabbumaati. Rabbii gallaatiin hin beeka sirran hin beeka. Obboleeyyan kiyya amma dhimma ofiisii na yaamanii. Maali teessoo? Walitti deemnee. Jarjara qabdaansa. Hayyee hin teenye. Ati kana qabii. Borboroota gaarii. Walitti deemnee. Borboroota gaarii. Abbaa kiyya hin taa'ee dhiyaatu. Dhabamin gaa yeroo gabaabduu keessatti akka wal agarru abdii guutuun qaba. Hayyee. Walitti deemnee. Fayyaa ta'e. Dhiisi. Kun dhiisi gaarii. Dhagahi. Ay, ajarri kam goggorata boo ani uumama kiyya barchaan akkana na gaggeessa. Awwa namicha nati. Reefu taas nama jiraafis irraa callisee malee. Dhiisi dhiisi. Adaba. Maali qoonqoo akkasii nyaachuu nati? Atuu na daran kaaboo ati seetotuma haja fakkaataa qoqqooliin deemtu ay. Awwa gadi kan nurraa gabbee obboleessa kiyya. An si biran dhufne afaan qabdu irraa elchi. Asanni jee. Wallahi billahi. Fidaa isin lachuutu. Maal bulolaan. Haaya meeti maal feeta? Doolaaraan fadhaan. Abbiyyee haa ta'u maal feeta? Laalee antana guyyuma aruusa keetii akka namaatti bareedee nama wal qixxaadhee dhaabbadhee aruusa gisee si gabbaasu akkaan bareeduuf suufuma takka naaf hodhisiifta. Sanii achi kanaaf adeerri kanaaf kan isaatu maallaqa jaalata. Yookiin doolaara yookiin cheekuma na fakkaata tokko. Garuu doolaara natti hin fakkaatu. Mee bani ilaali cheeka ta'uu mala. Ahaa doolaarri Kaanaadaa bara waraqaadha. Mee ilaali. Banuu Bani bani bani. aboo mana gallaanii ni waasa. Aboo bani. Aboo asuma bari yaa kee. Bani asuma. Bosi yaa bosu bani. Daawwataa Bani. ana qofaan laala. عيد مبارك كل عام وأنتم بألف خير. Dubbiin tun naa taane dhagaye Adam si dubbii tanaan daddeemu. Amma laga kiyya waan asitti baasee dhufaatu siitu kafala amma. Sii mi'a. Aali keessa nan baasin. Aali keessa nan qaanneessin sii mi'a. Maallaqa kiyya na kafaltaan siin jee. Yoo kan koota kee kana sirraa baasan alanii. Annisa duratti hin dubbadhu jeeti malee akka wallaansaaf achirraa ka'ee dhufe duraan hin beekeen. Akkanuma nan hiixan malee. Qaxara isaa haa cabsu moo kana? Way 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 way. Amma akkanumatti deebaana. Dooraalaa jiratanii naamtanii. Osoo ol kee kaballe. Khayru irraa dubbadhu amma tana. Yoo keessummaa tiyyatti gaa ijin babaasiniiti dhiisi. Kun keessummaa maalii mee? Haasite. Eenyu si yaamee dhufte? Boca isaa rabbi si haa kaffalu. Dalagaa teeti tun cufti. Dalagaa teeti naan jettaa isa? Sii haa'ee. Dalagaa teeti naan jettaa? Maal? Eessa wal barte namicha kana? Eessuma wal barte naan jedhee agartu? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Aboo isaa haa cabsu kana. Amma maallaqaan nyaata dila kanatti godhee inni nurraa baasa. Tun cufti nu fuuteetuma asii akka nama isa beekutti gurbaan alaa dhufee maallaqa qabaa jinni dhibaa dooraara qabaa jettee kana iyyaana rifeensi isaa akka biyyee maagneetni wali qabetti ol dhaabee deemu. Tana dhufa siin na godha. Amma liqii tana biqarraa fidda fidaati irraa kafalaa sii mi'a. Ti ankoodhaa bar ankoo eegee hin qabne. Boo. Nutti biyyiin yaani sadaqaa sii ta'a bara. Sadaqaa bahar irratti bishaan naqa. Sadaqaa wayii miskiina nyaachise. Kana iyyaala kofoo isaatu hudduu irratti gad dhaabee deemu. Naa fiddanitti sadaqaa kee ta'a jettan. Dibichaan qalee gogaalaan qale. Isinii mi'a sadaqaa naan ta'uti dafaa baasaa maallaqicha. Aboo Rabbi sodaadhaa hoteela keessa jira yaa inni ittiin godhinaa. Sii mi'a maallaqa kana bikka feetanii seentanii dachi seentanii sami seentanii fuutanii fiduu qabdan. Yoo finneen isinii mee kootolee kanaan yookaan sirraa baasan sii mee laalii. Nagadhiisi. Maaliin gadhiisa? If kabajii nagadhiisi. Nagadhiisi jabariisa. Maaliin gadhiisa? Aboo Aadam. Aboo. Eid al-Mubarak, Eid al-Eid al-Afia, ayyaana waggaa, Eid gammachuu, iraadii xiqqaa, guddaa waliif galchuu, namoonni miidhagee wanti Rabbii galchuu, guyyaa simannaa, jaalalaaf gammachuu, guyyaa simannaa, jaalalaaf gammachuu. Dirree Wood subscribe qofa godhuudhaan nu gargaara.